Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuuna hordoftoota kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu nagaa keessan alhamdulillah galata rabbi nagaa koote isiniin jedha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya hara jechuudha wallahi waan xiqqoo ishii na aarsin jechuudha isinii qabadhee dhufeen isiniin jedha nan aare jechuudha wallahi beektanii mucaa kana jechuudha akkuma argitanii mucaa kana hin beektu miti zamachaa itti baatanii jirtanii jechuudha zamachaa baqa akka waan jechuudha inni nama ajjeese gurbacha jechuudha daa'imatti itti taphatee jechuudha ajjeese sanuyyuu walaa akkanatti zamachaa itti hin baane jechuudha isin. Ani xiqqillaataa yookiin dammoo sammuun keessan kun xiqqishoo ishii asabaa xiqqishoo ishii yaada maalifi kuni ta'uu hin qabu jechuudha. Gurbaan kuni jechuudha nama nama gargaaruudha jechuudha. Wallahi jechuudha nama nama gargaaruudha. Nama hiyyeessa bira nama hin darbineedha jechuudha. Uummata Booranaa jechuudha makiinadhaan kan bishaan geessee bishaan jechuudha feesisee waannoo jedheedha jechuudha. Namni fakkeenyaa fi gurbaan kun balleessaa qaba ee badii qaba ni dogongore ee dogongoree jira jechuudha. Maaliif karaa jechuudha xayyaara xayyaara keessa erga seenanii jechuudha xayyaara irraa bu'aa jennaan diduun isaa suni sitatiidha jechuudha dogongora guddaadha jechuudha. Maaliif yoo jedhanii fakkeenyaaf jechuudha makiinaa miti makiina iyyuu jechuudha bara abbicha shifeertichatu beekaa jechuudha. Kuni bar makiina lafarra deemuu miti makiinuma lafarra deemu kanaayu jechuudha. Shifeeriin makiina sun yoo sirrii hin ta'in nama fedheen deemuu jechuudha. Bu'aa irraa jedhaanii jechuudha. Maaliif hoo jedhe adagaa qaba waan ta'eef. Fakkeenyaaf makiinaa cabaan tokko yoo jechuudha hin taane nama fedhee deemu tokko karaatti tabalaasha'e irraa bu'aa jedhaa jechuudha. Maaliif nama saniin garagaree nama ajjeesaa jechuudha. Kanaaf irraa bu'aa jedhaa jechuudha. Xayyaarri immoo xayyaara jechuun waan xiqqishoo miti jechuudha. Waan xiqqishoo miti. Adagaa hedduu namarraan gahuu danda'a jechuudha. Isaan wawuu arganiiti bu'aa jedhaniini jechuudha. Bu'uu qabaa ture. Malsiitti deebisuu hin qabu. Viidiyoo waraabuu hin qabu. Kuni dogongora guddaadha jechuudha. Sitatiidha jechuudha. Garuu ilma namaati. Ilmi namaa kun ni dogoggora. Futsumii kan ta'e jechuudha. Nutsuu kan ta'e rabbii tokkicha malee hin jiru. Nutsuu rabbii tokkichaa jechuudha. Ilmi namaa kun ni dogongoraa jechuudha. Wanta inni kaleessa hojjete sun eessa dhaqeeti? Kan shororkeessi. Shororkeessi jechuun bar nama nama ajjeesedha. Nama nama ajjeesedha. Namni nama ajjeeseyyuu taa'ee nyaataa jiraa miti ma? Micayyoo Eevaniin jechuu Eevanii xiqqishoo san jechuudha ajjeesee micayyoo waggaa torbaa ajjeesee taa'eeti jechuudha mootummaan teechisee nyaachisaa jira jechuudha. Teechisee nyaachisaa jira. Beektanii? Silaa kan du'u qabu isa. Silaa jechuudha kan duuti itti faradamuu qabu kan du'u qabu jechuudha namicha san ture. Namicha santu du'uu qabaa jechuudha beektanii? Du'uu qaba. Maaliif daa'ima ajjeese waan ta'eef jechuudha. Gurbaan kun hoo badii inni qabu badii isaa badii qabda jettanii goorsitanii deebisuu qabdan malee shororkeessadha jettanii jechuudha. Shororke maali nama ajjeese warri nama ajjeese iyyuu kunoo taa'aatuma jira nyaataa jira gixxim godhee jechuudha. Warri nama ajjeese iyyuu seerri wayii biyya keenya keessa jira. Wallahi jechuudha baay'ee nama garramtanii. Wanta namni kaleessa isinii godhe hin dagatinaa jechuudha. Wallahi wanta namni kale warri jechuudha wanta namni kaleessa isinii godhe irraanfattan wanta baqa homa takka faayidaa hin qabdanii jechuudha. Faayidaadhaan dhala isinii jechuudha. Maal isaa ilmi namaa ilma namaati jechuudha. Wallahi nama nama jechuudha irraan eeggamne fa'a irraa hin dhaga'ee jechuudha. Waa'ee isaa kana dubbatu jechuudha. Silaa nama mucaa kana gorsanii deebisuu danda'anii jechuudha. Karaatti deebisuu danda'an. Warroota akkasiitirraa yoo isa qeeqaniin argee jechuudha. Mubaarak Musammaa jechuudha. Wallaahi waa'ee isaa kana yoo dubbatanillee jechuudha. Uummanni kara gandummaatitti nama fudhata. Gandummaa fi miti jechuudha. Gaafa isa dhukkubu isaanii mucaan kun jechuudha. Uummata isaanii walitti qabeet akka isa gargaaru godhaa ture jechuudha. Harammoo jechuudha yoon tokko tokko isaa seenee ilaalu mucaa kanarratti qeeqa kaasaa jechuudha. Qeeqa isarratti kaasaa jechuudha. Gurbaa kaleessa isaaf jechuudha nama walitti qabee erdaataa gaafachaa ture san irratti qeeqa kaasaa jira jechuudha. Eeyyeen ilmi namaa bara waaqa miti kan hin dogongorre kan dogongorri takka irra hin jirra. Subhaana wa ta'ala Allah qofa nu rabbii tokkicha qofa. Wallah saniin alatti ilmi namaa kun ni dogongoraa jechuudha. Dogongora isaa dammoo itti himanii barsiisaniiti wannoo godhan malee takkittumaa fuudhanii shororkeessadha jedhanii jechuudha. Mana hidhaatitti darbatu maali maali kuni jechuudha xiqimii hin qabu jechuudha. Xiqimii hin qabu. Nama meeqa karaarraa galche nama meeqa beela baase san hin yaadattanii maal jechuudha. Sijammara raasu bara habashaan keenya jechuudha wallahi walirratti ka'e wal fixe wal fixe amma ammaa baqa hin beeku jechuudha uummanni kuni. Rabbiin haa laaffisu malee jechuudha uummata sheexaana wal keessa makamaati jechuudha. Sheexaan ani ilma namaa nama Itoophiyaa irra jiru kana jechuudha tokko tokko isaanii yoo laalu sheexaanumatu keessa jira. Dhaabbateetuma keessa jiraa jechuudha. Kinoo akkasumatti keessa deemaa jechuudha. Maaliif sheexaani hojii gaarii nama hin barsiisu waan ta'eef hojii badaa malee hojii gaarii nama hin barsiisu jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggadha. Nama kaleessa waa isinii godhe, nama kaleessa isin bira ejjete, nama kaleessa harka isin qabe beekayi jechuudha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya jechuudha. Ilma namaa kana yoo dubbattan jechuudha laalataa dubbadha. Kaleessa maalirra ture inni nama akkamiiti jettanii jechuudha laalachaa dubbadha inni isiniin jedha. Kanaafuu jechuudha gabbaatanii akkuma isinitti dhufetti jechuudha afaan namatti hin dhiqatina. Gurbaan kun boru bahuu danda'a jechuudha itti saalfattu jechuudha. Hin hidhama hin baha jechuudha. Kan nama ajjeeseyyuu bahaa jira gizee ammaa kana jechuudha. Kanaafiyyuu gurbaa kanarratti jechuudha harka oliif fudhatina wallaahi. ሰው ልጅ ነው። ሰው ልጅ ይሳሳታል። የማይሳሳት እግዚአብሔር ወይም ደግሞ አላህ ቆፍ አላህ ብቻ ነው። የማይሳሳት ሰው የለም ሚከሩ እንጂ ማለት ነው። ሾሮኬሳ ሾሮኬሳ ማለት ምን ማለት? ሾሮኬሳ ማለት እኮ ሰው ሰው የገደለ ሰው ነው። አባችሁ ሀይ ወይ ዘንድሮ ጉድ ነው። እና akkasin isin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya walaa gorsinu wal bira haa ejjennu walaa sirreeffannu malee jechuudha walirratti hin ka'ina waan badii hin haasa'inaa jechuudha waan hin taane namarratti hin kaa'inaa jechuudha boru sirraa gaafatamtanii wallaahi jechuudha. Nama tokko balleessuudhaaf itti yaadinaa jechuudha. Balleessuudhaaf itti yaadina. Yoo tana bara kan isin jechuudha irratti gugattanii kaataniif gosa gosinnati gosa zarinyannati zarinyannat ማለት ጥንብ ነው። Ana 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 na biratti jechuudha zarinyannati jechuun dhoqqeedha. Ana biratti dhoqqeedha jechuudha. Nu hundi keenyayyuu Rabbi tokkichatu nu faxxare jechuudha. Addaamii fi Hawaarraa dhufne jechuudha. Hewaan Hewaanuma jedhamti na fakkaate. Isaan irraa dhufne wixinee isaaniitii jechuudha. Jammaraa isaaniitii jechuudha. Rabbitu nu uume jechuudha. Rabbi tokkichatu nu uume, Rabbi tokkichatu baay'isee addunyaa tana waliin nu gahe jechuudha. Nu hunda keenyayyuu abbaan keenya Adaamii haati teenya Hawaadha jechuudha. Isaanirraa dhufne jechuudha. Zari isaaniitii jechuudha nuti. Beektanii? Innaa samaayidhaa gadi nuun buune jechuudha. Orominnati samaayidhaa gadi hin buune, Amaarinnati samaayidhaa gadi hin buune, Tigirinnati samaayidhaa gadi hin buune jechuudha. Wanta addunyaa tanarratti nuu kennamedha jechuudha. Wanta nuu kenname immoo alhamdulillah jennee fudhachuudha jechuudha. Jaalalaa fi tokkummaadha wajjin hin jiraatudha jechuudha. Kanaafiyyuu jechuudha gosa gosaan ganda gandi keenya ammas jammara raasa amma bar maraatta fayyaan qabdaniyyuu bar mana manatti wal deebistaniyyuu mana manatti wal deebistan arsii jettan baalee jettan baalee fi arsii nama takkitti jechuudha sikkoo mandu takka isin garuu karra karratti ol deebistanii jechuudha mana manatti ganaa jechuudha ati gosti kee kamii gosti kee gosa eenyutu waliin jettanii yaa rabbi kiyya. Wallahi nama goromtanii jechuudha. Ganaa jechuudha deemtanii deemtanii mana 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 manatti wal galchitaniyyuu jechuudha. Nama shakkeen jiraa jechuudha sodaadhiin jiraayyuu jechuudha. Maaliif hoo jettanii dubbiin jechuudha gurguddataa jirti jechuudha. Wallahi ajaa'iba rabbiiti jechuudha. Gandi tokko tokki kun immoo aawuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Wallahi jechuudha gandi tokko tokki kun ganduma sheexaanaati jechuudha. Yaa rabbi ati nu baasi yaa rabbi. Wanti hin taa'amne wanti hin argine hin jiru jechuudha. Wallahi ani tokko kanarratti waan takkuu dhaladheen arginen argaye jechuudha. Waan ajaa'ibaati jechuudha. Wallahi rabbi isin haa laaffisu. Wallahi jechuun rabbiin isin haa qajeelchu hunda keessanuu jechuudha. Nama rabbiin qajeelche homtu jallisuu hin danda'u. Nama rabbiin jallisuu immoo homtu qajeelchuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu rabbiin tokkicha kaaliqni subhaanahu wa ta'ala rabbiin isin haa qajeelchu jechuudha. Wallahi Rabbiin isin haa qajeelchu isiniin jaa hordoftoota kiyya. Wal hin jibbinaayi, wal jaaladhaayi, nama ta'uu qofaaf wal jaaladhaa jechuudha. Waan hin taane walirratti hin raawwatinaayi jechuudha. Guyyaa addunyaa tanarraa sokkitanillee jechuudha. Gosti maalii maalii jaanka jinkiin isin wajjiniin hin deemu jechuudha. Wanti isin wajjin hin deemu beektan maalidha? Galaa teessan. Galaa sun immoo malkaaminnatii xuruu nagarii jechuun wanta xuruu ta'e wanta gaarii ta'e wanta jechuun isin namaa gootanii kiiloo irra kaayamti jechuudha. Guyyaa addunyaa tanarraa deemtan kiiloo irra kaayatti kiiloodhaan isiniif shallagamaa jechuudha. Beektanii kana. Hanga dandeessanitti waan gaarii hojjedhaame. Hanga dandeessanitti waan gaarii godhaame. Waan gaarii yoo gootan hin duutan hin duutani jechuudha. Wanta Rabbiin jaalatu godhaame hanga yoomititti jechuudha sheexaanni addunyaa tana qabattee deemta. Hanga yoomititti sammuu teessanitti sheexaanni taphattime. Hanga yoomititti hanga yoomititti jechuudha oduu odeessitanii addunyaa tana waliin geessan. Nama jechuudha sooshaal miidiyaa kanarratti karuma ta'een jechuudha oduu odeessee addunyaa mulu waliin gahu jechuudha. Nama oduu odeessee addunyaa mulu waliin gahu guyyaa du'e jechuudha. Afaan isaa hin baqaffamaa jechuudha. Afaan isaa kun hin baqanfamaa jechuudha. Gizee takkaa lamaa miti beeki. Hanga guyyaa qiyaamaan buututitti jechuudha. Guyyaa du'e sanirraa afaan isaa kun asii fi asiin baqanfamaa jechuudha gizee hunda. Argitanii? Kanaafuyyuu jechuudha wanta haasoftaan wanta godhan caalaa arrabni namaa kun waa hedduu balleessaa jechuudha. Arrabni namaa Heboo caalaa nama waraana jechuun, lafee namaa cabsaa jechuun, biyya balleessaa jechuun, addunyaa waliin dhahaa jechuun, lubbuu namaa baasaa jechuun. Afaan keenya kana gizee dubbannu maal dubbataa jira jennee jechuun gamaggamnee of keessatti ilaallee wanti kun gaarii yoo ta'e baasuu yoo gaarii hin ta'in dammoo dhiisuudha jechuudha. Waan tokko dubbachuudhaaf itti yaaduu qabnaa jechuudha. Osoo itti yaadnee dubbanne wallahi addunyaan tun akkanatti hin baddu jechuudha. Maal abboo eessuma amma ani of bira taree jechuudha wallahi kan kiyyaa haa ta'u jechuudha. Ani jechuudha maaltu yaada natti ta'a beektan gizee baay'ee jechuudha. Ilmoo addunyaa tanarratti addunyaa fokkattuu addunyaa cubbuudhaan guutamte addunyaa namni ishiidha bineensaa addunyaa namni ishiidha wal nyaatu guyyaa qixxeedha walitti yaa'ee gizee ammaa kana bineensi wal hin nyaatu jechuudha bineensi wal hin nyaatu bineensi jechuudha beektan isin bineensi wal hin nyaatu walirratti lolaa jechuudha hin du'a malee jechuudha beektan isin kana. Kanaafuu addunyuma tana irratti addunyaa akkana ilmi namaa bineensatti jijjiiramee bineensi immoo sammuu namaa fudhatee jechuudha. Waan nutitti akka namaatitti yaadu keessatti akkamitti ilmoo maalii as addunyaa tanarra fiduu yaalaniiyyu. Ilmu maalii addunyaa tanarra finnaayyuu isaa maalitti finnamee maalumatti finname maal maal baratti mee addunyaa tanarraa jechuudha. Wallahi Baxaamitti nama azaazanaa jechuudha. Addunyaan tun ani baay'ee hin beeku baqa wallahi jechuudha. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. Rabbiin jechuudha. Haa qajeelchu hundaayyuu. Rabbiin karaatti isin haa deebisu jechuudha. Du'aayin isinii godha. Rabbiin karaatti isin haa deebisu. Warri jechuudha gandummaadhaan gosummaa ganda keessaa faarfadhaa rakkoon qabu faarfachuu fi qeequun tokkoo miti jechuudha. An amma gandan keessaa ba'e naaf faarfadha. Jaalalan qabuufin ibsa. Beektanii jaalalan qabuuf innaan ibsu kana ganda namaa immoo nan jibbaa miti. Akkuma namni yoon yoon jechuudha ganda namaa kabaje kiyyallee naa kabajuu jechuudha. Beektanii isin yoon jechuudha nama tokko ani kabajaa kenneefi namni sunillee anaaf kabajaa kennaa jechuudha. Yoon ani nama san hin kabajin kabajaan maalitti kabajaan maali naa kennanii jure si jammar jechuudha. Tokkoffaa irratti kabajaa namaa kenne anaafillee namni akka kabajaa naa kennu gochuun qabaa jechuudha. Innaa kanaafuu ganda gandaan gosa gosaan ganda keessaan faarfadhaa baqa ittiin kooraa beektan ittiin kooraa baqa jechuudha. Geeruu ganda namaatti ittiin bu'inaa ganda gandatti waliin galchinaa. Nuti jechuudha hundi keenya wixinee Aadaamii fi Hewaaniiti jechuudha. Achirraa dhufnee jechuudha. Kanaafuyyuu kana yaada jechuudha. Addunyaa tanallee waan addunyaa tanarratti haftan isinitti hin fakkaatin addunyaa gannee biraa deemna ganda ergisaati jechuudha. Manni nuti keessa jiraannu kunillee mana kiraayiti jechuudha. Boru gannee karaa mana keenya dhugaatitti keessaa deemna jechuudha. Kanaafuyyuu wanta mana keenya dhugaatitti qabannee deemnu san tolfachuu qabnaa jechuudha. Wanta addunyaa tanaa achi lafatti ganne. Achi lafatti gannee waan boru fudhannee deemnu san tolfatuu qabnan isiniin jedha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, yoon jechuudha waan nama muufachiisu dubbadhe dhiifama naa godhaa inni isiniin jedha. Subscribe, like, share naaf godhaa. Baay'een isin jaaladha, isin kabaja hordoftoota.